Jecha Faaxee Dubaay fudhattee ilmoo kees abbaa manaa kees addan bayin. Ilmoo kee abbaa malee hin hambisin habiibti. Ka garaa qabdullee Rabbi sii haa hiiku. Kaanillee Rabbi sii haa guddisu. Yookiin soddaa ta'uu mala waan ta'eef habiibti Samiiraa teenna gochaa fi jecha Faaxee Dubaay forget it. በእንግሊዝኛ ይሄ በጣም ከባድ ነው። Uf duubatti bultii ta'e oofadhu. Isa obbolummaati kun jechuudha. Ka dhugaa ka dhugaa Faaxeen Dubaay fi sareen maraatte takka gochaa fi jecha Faaxee Dubaay hin dhagayin. Bultii ta'e oofadhu, ilmoo kee guddifadhu, abbaa manaa kee kabaji. Yoo rakkoon jiraatellee achumatti barri itti gaccuu mubishaa abbaa ilman kiyyaa maaliif waan akkana akkanaa goote, እንደዚህ እንደዚህ ብታረግ አሪፍ ነው jedhiini. Abbaa manaa keessa caalaa namni beeku hin jiru. Dafe aara miiran deema yoosuu itti gaabba. አቋም የለም ሙባረክ፣ አቋም የለም። ታውቃለሽ አንቺ yoo amma argatee takka sossobdeetiin jette tap tap ያደርጋል. Nama lama sadi fidee 200 kenneefi tap tapiin godha. San booda san achi darbee sitti deebi'a waan ta'eef homaa rakkoon qabu. Korma bal'aa Mubaarak fiigeetuma si deebi'a. Habibti, eessa raqa hin beekta. Amala Mubaarak namni sirra beeku hin jiru, itti aansee namni narra beeku hin jiru. Mubaarak jechuun korma bal'aa, korma bal'aa ol utaalee koree irraa bu'ee deeme allaqe si galee. Bultii keen diigin. Mubaaraktu achiin badaa fi beera biraattu narraa fudhata jettee bultii keen diigin. Obboleettii tiyya Samiiraa, ol baatellee miidiyaa irratti illee hin himatin, namatti illee hin himatin. Ufumaa gorfadhu, bakka dadhabde Rabbumatti himadhu, dhiisi. Kuni gorsa kiyya isa qulqullummaa, isa obbolummaa, isa namni tokko isin jidduu yoo seenellee uummata akka siin goone. Badii qabdallee yoo siin jedhan, dhugaa qabdallee yoo siin jedhan, wanni fidatte akka hin jiru በዝምታ አሳልፊ፣ ህይወትሽን ኑሪ፣ abbaa manaa kee kabaji, haa ilmaan kee guddifadhu. Kana biraan akkanaa geettan abdii qaba. Tokko kana Mubaarak kama waliin beenu san jechuu kiyya baaneeti. Isa lammaffaati. Yaa'u Mubaarak abbaa miskiinati. Abbaa miskiinati. Mubaarakiin kun fayyaalessa. Abbaa miskiinati ni bakka gizee faaxee si jaaladhe mubee kiyya itti ho'aa isa. Mubee abbaa miskiinaa koo, goota koo, lubbuu koo si achumaan itti ho'a. Osoo albellee qabattee eeyidee irraa muruu dandeetti. Mubaarak fayyaalessa. Please, Faaxeen Dubaay mucaa kana dhiisa. Homaa isin hin godhu. Bangaali Paakistaanii lafa guute maal gootanii bultii isaa diidan. Ta'ut hin beeyne inni amma Faaxee Dubaay kana. Amala Faaxee Dubaay hin beeyne. Maglacaa nu rakkisee maal abbo, achi seena maglacaa kenna, as seena maglacaa kenna, as seena ይቅርታ gaafata. እንደዚህ አይሆንም። እንደዚህ አይነት ኑሮ የለም። ወንድ ልጅ ቆረጤ ቆረጤ ነው። Atillee obboleessa kiyya Mubaarak, Rabbitu iyyuu Faaxee kana si raaffise tasii taate wajji jiraadhu. Ta wilwil jette karaan carqi duyda lukkuu si haa ta'u jedhin abbaarriraat. Haara ilmaan keetii jabeeffadhu. ሌሎቹም ማለት ነው ባላጊዜ ከኒን ባላጊዜ tap tap አርጋት ከሆነች ትቀመጥ። በቃ ትdhoysite ጊዜ isiin gabbaa jette ari gurra qabii dabbi ofirraa. Eega Rabbiin itti si kaase jechuudha qabu beera baay'ee barbaachisa. Ittiin qannasan mumkin sanillee ta'uu mala. Nuti iccitii keessan beeynu, tilmaama kaa xiinxala haasofna waan ta'eef. Obboleesso, yoo doktori ka beera baay'ee si ajaju ta'e walitti dhuftanii nikaa godhatte, halkan takka lama dhoofte ganda geessiteemi isiin manni sun naan taane jennaan achumaan hiiki. Feetu miidiyaarra ba'uu miti, maaliif samirra hin baane? ምንም አታመጣም. Kiin himate achumaan fiigee dhufee deebii kenna. Obboleesso, deebii namaa hin kenninii, hin deebisinii, hin deebisinii siin jenne hin didde. Homaa rakkoon qabu. Amma dubbiin Mubaarak kun akkamitti akkatti aggaannanee akkanatti dhooyee? Xiinxala mataa kennaa kennina. Amma qabrii qabna. Rabbi dhara dubbatu irraan oolchu. Amma xiinxala kennina. Mubaarakki akka polotikaa kanatti sistama wayiitiin waa keessa galuu barbaada. Anaa inni haqaalloo gadi fageennan. Amma Mubaarik akkana laale. Akkanuma achi ilaale malee uf duuba cinaa bitaa mirga kana laalle. Mubaarak namitti gabaabduu sani leenca haara of ilmoo itti guura. Gastii isiitirra ta'a. Mubaarak abbaa miskiinaa Oromoo kanarraa gara abbaa miskiinaa Itoophiyaawitti guddatuu barbaade. Kuni tilmaama mataa kiyyaati, xiinxala mataa kiyyaati. Kun fudhadhaa isin bakka kana. Guyyaa rabbii tokko yoo bilbilanitti himuu mala. Gara abbaa miskiinaa Oromoo irraa gara abbaa miskiinaa Itoophiyaawii sabaaf sablammootatti guddatuu barbaade. Akkamitti Habiibatti hiriyoomee guest isii kanarra oolee bulee rafee namittiin dhaluu kaate ofiinuu deettee mana deebiti. Yoo amma guest isii kanarratti baratan, gaaf isiin dhalte akka shiggirii itti himatan እንደ ኢትዮጵያ ችግር መፍታት ነው የሱ ሀሳብ። ሴትዮዋን garuu nama gabaabduu miti. Namichi kun osoo waan bakka ciisu hin kaane aangoo kiyya fudhatu hedaami. Ee, kun tilmaama mataa kiyyaati. Namni sammuu qabu waan kana hin arga. Wanni bultii Mubaarak baxabbachiisee waan kana hunda gagguurte, she is smart. The achir woman is akkoo manoyye. Wallahi nadiim. Fageessitanii yaada malee an dhuguma isinitti hima. Abbaan fedhe na jibbi, abbaan fedhe na jaaladhu. Dhugaan kana amma. Wanni bultii Mubaarak waliin dha'ee mana Mubaarak akkana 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 godhe bakka sani amma rakkoon. ሙባረክ እንዴት ነበረ ፍላጎቱ? የአባ ምስኪና ሰባብ ሰብለሞቹ ኢትዮጵያውያን እንደ ሀቢባ ችግር ፍታዊ ነው የፈለገ ነው። ይሄ በአማርኛ ነው። እሱ እንደዛ ሲፈልጎ ነው guest ሀቢባ ላይ ሙሉ ሳምንት ተኛ ነው። በጣም ተኛ። እንደ keessummaan sitti dhufte yoo sirraan galle si dabbarti bar. Walla amma bakka kana Mubaarakillee hin agarre, deeggartoonni Mubaarakillee hin agarre, ijoolleen Oromollee hin agarre, warri argallee dubbachuu sodaata. Dubbiin kana, dubbiin mana Mubaarak baxabbate qabadhu, gizee biraa ittiin deebi'in, ormaa huddurraasin sabni keetuu si gaabbaa fete hutate. Mee anamma afaan Oromoo qofa haafe. Oromoo ma gift naa kenna. Oromoo ma follow naa godha. ሌላ ትርፍ ነው። ሌላ ትርፍ ነው። ሌላ ኢትዮጵያዊ ትርፍ ነው። ምንም አያመጡም። ሰበክየነት ምን አደረግልኛል? እንደ ሀገር አባ ምስኪና እኔ እንደ አንድ TikToker 70 ሚሊዮን ብር ይዤ ሌላ ትርፍ ነው። እንደ እኔ ነው ይሄ፣ እንደ እኔ ሀሳብ ነው ይሄ። ሌሎቹ ትርፍ ናቸው። Amma bakkeen shiggirii fide kanal jarakeen ችግር የመጣ እዚህ ጋ ነው። ችግሩ የመጣ ሙባረክ namittiin gaafa deettu bakka isii bu'uu barbaade. መፈንቅለ መንግስት irratti geggeessuu barbaade namichi. መፈንቅለ መንግስት irratti geggeessuu barbaade. Isiin nama gabaabduu gamana laalte as laalte asiin deessuun itti kalaa'e guyyaa keessa jirti. Deengadduma waan ilmaan guddifattu leenca walitti guuratte. Haga gaafa isiin torbaan 2, torbaan 3, silaa isiinu torbaan takkana ciiftu ciiftee kaasusitti Mubaarak yoo lakkoo sabaaf sablammoota lama sadii fure bakka isii bu'a, namni isii quba qabu hin jiru. Isiin akkam godhuu qabdire? Uummata Itoophiyaa kana duratti qoshaasha isaa hirkif gadi goote uf jalaa dhooftee bakka duwwaa akkasumas dhiifattee nagayaan deettee gaafa kaate bakka ofiititti deebi'u. ይሄ ፖለቲካ ነው። ፖለቲካ walirratti hojjetanitti ሙባረክ ተሸነፈ። ይሄ ፖለቲካ ነው። ሙባረክማ ወድጃለሁ፣ ወድሻለሁ፣ እህቴ ነሽ፣ ለሱ ብላችሁ ለሀቢባ ብላ ለእኔ ብላችሁ ሀቢባን አትስደቡት። ውሸት ነው። ሙባረክን ላይ ሀቢባን jaalatu ሀቢባን ሙባረክን ጃልቱ ውሸት ነው። Eessatti wal beekan? Maal walirraa qaban? ምን ምንድን ናቸው እነሱ? አይዋደዱም። እሱም ባለትዳር እሷም ባለትዳር። ውሸት ነው፣ ውሸት ነው። የፍቅር የውሸት የፍቅር የአባ ምስኪና መፈንቅለ መንግስት ፍቅር ፍቅር ነው እንጂ ይሄ ውሸት ነው። እኔ ውሸት አይመችኝም። እቺ part ነው አሁን ሙባረክን የሙባረክን ችግር ወደ ውጭ ያወጣችው የመፈንቅለ መንግስት ጉዳይ ነው። ይሄ ደግሞ የአባ ምስኪና ሙባረክ ሰባብ ሰብለሚ መሆን ለሀቢባ የመኖርና አላመኖር ጉዳይ ነው። ሀቢቦቼ ማሮቼ ሊቀማት ነው እዛ እየሄደ ሳምንት ሙሉ እየተኛ ማለት ነው። እንደዚህ ነው፣ እኛ ጋር እንደዚህ ነው። አማርኛ ትክክል ነው። Kanaaf bakkeen bultii Mubaarak jaartii xiqqollee baate guddolleen akka dhuftu godhe bakka Mubaarak torbaan guutuu guest isitti rarafee Habiba irratti መፈንቅለ መንግስት godhuu yaade san namittiin ofirra eeyde. Dhawuu heddii bire In laalte ofirraa shakkee hin shokkite. Si mucaan kun maan galle? Maaliif laccaratti ol guuraa oolaa? Maaliif gastii kiyya rarafaa? Mana hin qabu, maal go'a mana kiyyaa? Ani jaartii namaati. Innillee jaarsa namaati. Maal barbaadeti jette? Eka. Think of think, nama gastii kiyya kana namni oola yoo bula hin shakkate, namni kun jireenya hin qabu, hojii hin qabu jedha, hin shakka. Achi shakkitee maal goote? Jaartii xiqqoo Rabbi hireef hin fidde. Guddolleen gubbaan dhufte. Wanni mana keessa jiru guutuun bittiin gadi yaa'e. Allaqee faayiluun zaggach mo'atte jechuudha. Shaniif duwwaa goolii itti galchitee, bakka amma nagayaan deettee, qalbii takkaan ciiftee, ciniinsifattee, qalbii takkaan deettee kaatee, haadha miskiinummaa shiggirfitaachii ofiitti dhufte ufumaan jechuudha. ይሄ በጣም በጣም ያሳዝናል። በጣም ያሳዝናል። Ani kan gaafii natti ta'e, famous nummaan Oromoo kunni yoo xiqqoo followerii isaa miliyoona bira ol tare, wanni Oromoo hudduu jala raasuuf maali? Saba keenyarraa maal dhabdan? Maal dhabdan? Maaltu Orma jala hudduu isin raasisa? Inde leenca halkanii guyyaa isitti guursan takkitti asan daabootiin kennitu, nuti famous dhabne? Akka gandaatis takkitti asan daaboon jirtu. Ta isii caaltu bareedumaan, dheerinnaan, baalaa gizee ta'uun hin jirtu. Amma mucattiin sun osoo polotikaa keessa jiraachuu baatte, bakka Habiibaa kana buutee rakkoo saba qimamii mana madaaf hin furtu. Inni tokko kana. Kana asumaan as takakkale, obboleessa kiyya. Orma jala hudduu irraatin. Bakkeen bultii kee gasi diige amma, fakkeenyaaf, anuu saayibuma keeti, ijoolleen rakkoo nama tokkummaan sunuyyuu kun saayibuma keeti, rakkoo namaa furaa oola. Osoo isatti maas hin himatin, osoo si himatanii gasi baasa keessan dhufee si gaafata. Ana osoo natti himatanii keessan dhufee horii sin arsa malee takkaan gas hin baasu. Sini galee waan kana kanatuyyuu iccitii keessan gabbaase. Akkasi. Sini galee amma Mubaarak reefi kana maal jedha? Warra isaaf jecha itti tuula ture. እኔ አንቺን ወድሻለሁ jedhee ummata isaaf jecha lolaa ture hunda gane jechuudha. Xuruu miti, qabsoo keessatti ufumaa waa hunda taate, ufumaa dhaqxee gaarii taate, amma nu warra siif jecha namitti qurquree sanii lolaa ture badaa nu goote. እኔ mataa naa dhaabattu, ana fakkeenya waa takka wanni isin naa gootu hin jiru. Oma takka waan badallee hin jenneeni, wanni isin irratti wallolta wal isin isin ofirraa shakkite, ani waan ati achirra bultuuf illee hin beeka, yaadaa ture, shakkaa ture, waan isin iccitii maatii keetii gayyaafteef illee kanuma. Isin kanaa miti jedha, hoo barbaaddan kanaa miti jedha, kanuma rakkoon bakka bu'aa sabaaf sablammootaa ta'uu fi akka hin taane wal dhoowwu. Ee, tilmaama kiyya kun qabrii qaba, tilmaama kiyya kasanirra hafeen. Obboleessa kiyya, osoo Kaayirootti deebitee hoo, Kaayirootti osoo deebitee hoo, beera Kaayiroo taatu hin beekta, waggaa meeqa wajjin jiraatte? Jimaa birrii 400 binnaaf sanirra hin tartuun dubbattu. Kaayiroo kana deebitee tarabbiin nuu laaffise yoo walumaan wannoo jenne hoo, hin ta'u. Beerri Dubaay kun, beerri Dubaay miskiina, akka qaayidaa beerri Dubaay kun gizee sii kennullee uf hin beeku, yeroo sii matellee uf hin beeku, jazba oluma qajeelche keessaa qajeelche. Nadhoo Dubaay, nadhoon Dubaay baaqelaan qori dhaye takka, nadhoon Dubaay sareen sareen maraate takka. Yoo ofirraa Kaayirootti deebite hoo? Kaayirootti yoo deebite hoo, ምን ችግር አለ? ካይሮ የፍቅር አገር jimaa raabsitee fi torbaan bira galte sin himattu, qawwee yoo itti qabde ta sin himne, ta iccitiin siin duutu qabsaa'ota xiqqoo rakkoon jiraa guguddaa malee gafu gifi garuu baga Rabbi Kaayiroo keessallee si baate, walla gifnu ta Kaayiroo tunillee haraama, hiriyyaa akka hoo taati tuun, akka hoo taati tuun, haadha nuu taati, በጣም አስቸጋሪ ነው። እንተው garuu xixiqqoole mataa wayyasillee himattu daa'imummaa fi ani achuma taa'e, achuma taa'e, achuma taa'e, achuma taa'e, mangistii kiyya achuma taa'e, achuma taa'e, garuu achuma taa'e. Kunniin guguddaa guguddaa kunniin Rabbillee irraa nama gaafata. Beera Kaayiroo kana nama guguddaa hirriba dhooguun hin ta'u, hin ta'u. Xixiqqoolee makaa duba isa wayya daa'imummaa maaf waa himatti. Yaa'u ammaa achitti hin deebinati, bakka mucaa kee guddifadhu, mucaa kee guddifadhu. Wallaahi adii laa ilaaha illallah Muhammad rasul. Aboo, viidiyoo nu waraabina, Rabbi jedha, booda hin aaran. Akkas magalacalleen baay'isin, habiibi, magalacaa kanalleen baay'isin, bakka ifa qaal, bakka jireenya mataa keetii jiraadhu. Tana dhungattu hootami tun. Habibti, an Dubaay dhufaan jiru. Warri Dubaay amma booda gift illee naan kennina, copy link illee naan godhina, tap tap illee naan godhina. Faaxeen Dubaay. እኔ ዱባይ አልመጣም. Hiriyyaa kiyya irratti naa gaheera. Gift illee naan kennina faaxeen Dubaay, copy link illee naan godhina, follow illee narraa kaafadha. Allaqe daqqaqe follow keessan samiin seena hin barbaadu, cinqii hin barbaadu isin. Indii anaaf faaxeen Dubaay amma booda xiraata. ውጡልኝ ውጡልኝ. Rozi, Sumayya, baya mana kiyya, follow narraa kaafadha. Biyyee nyaadhaa isin. Edaa kanaaf galgala ganama koottu koottu koottu, doktora keenya si jaalan. Eshi, na jaalatte, maa Su'uudiin deemu? Ta Su'uudii sun rakkoon isiin nama waraabdi. Ta Dubaay marrajaa namatti qabatu hin beektu. Beerri Dubaay Su'uudii immoo nama waraabdi. Si waraabdi ta Dubaay. Ta Su'uudii. Ta Dubaay waraabuu hin beektu. Hin kenniti, kennitee kaatee gabbiti. Isin hin ga'u ree, haganuma bakka irraa dubbanne hin ga'a. Jechuun ajandama dhufetti makamna jechuufi cal'isuun garaa nu nyaate. Innaa isa biraa shamarran keenya. Amma waan shamarran qimamii mana madaam kun dogoggore tokko jira. Namni wayii xiqqasho followeriin isaa 200,000 3 bira ol taraame. Bakka akka karaa isii taamoo osoo miskiinni qulqulluun bareedan qarshii qabu, nama rabbii sodaatu meeqa jiru, irraan tadarrabdi. Baay'ina follow kana wannoo seetee jira bara. Baay'ina follow kana wannoo seete anchi. Inde maal jechuu? Nama jaartii qabu, ilmoo qabu, beerri hundi akka saree gaanaa jala kaatu maal sii godha irtaan? Habibti, famousii jala deemurraa jireenya yoo barbaadde, bultii yoo barbaadde, jaarsa jaartiin jalaa duute wayii barbaadi. Haga rabbi sii laaffise kophaa kee waan argite keessaa conadhu. Conachuu beeyta, kanumallee hin beeytan. Amma conachuu maal beeytanii? Kophaa elmadhu, waan argatte, waan rabbi sii laaffise kophaa elmadhu. Famousiin ikkon asii haadha manaa qaba, asii chiikii qaba, asii loltuu qaba, asii tabiraa qaba. Horofaanuus hin ga'u, waggaatti yeroo takka argatta. Sanuu akka sareen mana namaa teetta. Si dhoysa, mirgi kee dhiibamaa. Maal sii godha? Freedomiin suuraa wajji ka'uu hin dandeettu. Freedomiin viidiyoo wajji hojjechuu hin dandeettu. Namni biraa mootu ta'e baluuti jedhaa, maqaan keessi badee si jibba, hin argattu. Yoo miskiina wayii ka jaar yoo akkam akkam tasfaa kutte, tak tasfaa yoo akkam kutte, jaarsa jaartiin jalaa duute wayii barbaadadhu. Barbaadadhu. Ishi gaarii miti. Waggaatti yeroo takka, waan waggaatti yeroo takka argattuuf, sanuu jarjaraan argattuuf, sanuu si fixachiisu bar. Isii asii miira keessa gale, takka itti dawwaltee rakkadhee kalee ebaluutti feel ta'e jedhanii. Takka asii itti dawwalee ebaluu sagalee ta'e jedhaniin. Takka suusiin gameii itti ka'ee inni inni caawwatanii si biraa liveitti uf darba. Ayyaxxarrisim. TikTokerri famousiin kuma followerii 500,000 olii sin fixachiisu. Sin fixachiisu waan ta'eef, jaarsi bultii ta'u ka miidiyaan fayyadamu. The farmer, qotee bulaa gaarii jechuun dhiira miidiyaa hin fayyadamne. Si malee ta biraa hin qabu. Yeroo copy link share godhu yaa'ii namni isa jaju hin qabu. Yeroo footoo ka'ee post godhu hin qabu. Sima takkittii goroggoran. Bultiin immoo ka deemtu goroggoraan. Goroggoraan. Waamicha babbareedaan. Goroggoraa kana beektaa? Amma goroggoraa ati lukuma ka lukuma jidduu san hin se'in bada konkitti si waamuu, si wajji waa nyaachuu, yeroo si kennuu, si mari'achuu, qaqqabaan deemti, yeroo dheeraa walii kennuun deemti bultiin. Isa waggatti taraa takka dhufee እኔ ግራ ገባኝ እኮ. Hiyootiin keessan kun lamin akkanatti akkanatti maaf rakkasiiftan? Warqii harkaa qabdan tana jabeeffadha, waan teessan tana jabeeffadha. Sheenillee qeesilleen hunduu hin jaalata waan teessan tana. Essuma gattaa waan akkanaa, waan akkanaa kana iyyuu kan mucaa balleesse. Osoo irra deemtanii atiif dasiin kis gootan, mucaan ati rakkoon isaa kunoo ganda warra ollaa kennaa dabuub misraaq dabuub dhayxe. Dhiisa waan akkanaa kana, waan akkanaa kanattu TikTokara balleessa. Waan akka kissingiitii fi wannoo harree san ittiin kenninaa, ijoollee isintu balleessaara. Wallahi chumaan dhugaa ta'e qaba, bakka dhugama ta'e inni chuma. Siyya tira chumaan kaafatee tara. ጥሩ አይደለም ይሄ፣ ይሄ ጥሩ አይደለም። ሀራማ Haraama giiftiin akka wallaahi dhadhi. Eshi በጣም አዝኛለሁ። Isinii galee? Isinii galee? Amma isinii galee? Dhiisa faaxochi. Jaartii jaarsa jaarsa jaartiin jalaa duute wayii yoo akkam tasfaa kuttanii tasfaa kuttanii hireen isin mokkorte, hireen isin mokkorte, dhiira yaada keessanitti isinii galu ka lafa jiru dhabdan, maammadoo jaartiin jalaa duute wayii barbaadaa heeruma bultiif. Yoomiyaa yoo taate rakkoon qabu. Oma rakkoon qabu. Gizaawii oma rakkoon qabu. Adaar adaarii oma rakkoon qabu. Oma rakkoon qabu. Oma rakkoon qabu. Tiktookarii miti, abbaa feetanillee yoo hitan garuu kennitanii kaatanii nama himatina. Bakka ወደሽ አይደለም ሰጠሽ, gaafa kennitu mari'anne, gaafa jalajantu mari'anne, gaafa siin ta'in immoo wanni asirratti dhuftee nu rakkiftuuf hin jiru, habiibti. Uddutee walitti qabadhu, yeroo kaafattee uf beele si beele uf qaxxa'i, kaayyoo kee galmaan gaadhu. Inni miidiyaa kanarra jiru kan jaartiin qabne iyyuu bultiif siin ta'u. Imma isin rakkoon dubartii yeroo baay'ee gizee jaartaan wal loltu ilaalame, yeroo naan kennu, yeroo naan kennu, yeroo naan kennu, yeroo naan kennu jetti. By the way, jaalalleen ta'e takka yookiin haati manaa ta'e takka yeroo naan kennu jennaan, afaan Arsiititti irraa du'a, arra bira du'aati. በደንብ አያረጋኝም, nan fixachiisu, sirritti tap tap nan godhu jechuu hiikan dubbii kana. Feemasiin jaartii yeroo kennu tokko hin jiru. Akka lukkuu irratti utaala irraa bu'ee isinii gala miti. Ka yeroo sii kennutti heerumi, qotee bulaa akka sirri qonnee danda'u. Kasii fi rabbii ofiitiif haadha abbaa malee nama biraan beeyne maammadoo meeqa jira. ብዙ አለ እኮ። ምን ያደርጋል? ሱራ ምንቅ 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 ወሪ jireenya isaa lafarra jiraatu xadaa yaalee nuuroo ነው የሚኖሩ። Ka nyaattu siisifaa, ka uffattu sirraa bareeda, namni si beekee quba sitti hin qabu, maal hin jedhu, maal hin jedhu, wallaahi. ዘና ብለሽ dhoyfattee nyaattuun beektu nadhoon bara kana rakkoon isin feemasaa fi nama kaanii kaanitti sheeka fi qeesii fi artistii fi maalitti rarraatuuf bar dhoyfattee nyaattuun beektu nadhoon bara kana. Waan arga